Seenaa inni raanfatamne gochaa na jalaan dhokanne nama waaqayyoo baga nagaadhaan dhuftanii. Amiin isinillee baga nagaadhaan nu eegdan nama waaqayyo. Okay. Gaarraa dhuga ba'umsa bal'aatu jira jedhee namanaa sanatti galuun dura garuu dhaggeeffattoota keenya biraan akka wal bartanii fi maqaa kee fi gahee hojii kee eessallee akka jiraattutu ibsa goote. Waaqayyo sinaa eebbisiifamaa jechuun jaaladha nama waaqayyoo maqaan koo Dibaabee Fiqaaduun jedhama. Biyyeen itti dhaladhee Arsii Asallaa Gandaa Daree jedhamu keessatti dhaladhee guddadhee amma hedduun inni jiru biyya Dubaayii keessa kanan hojjechaa jiru. Okay. Jireenya jijjiiruudhaaf jecha gara biyya ormaa deemtaa jechuudha. Tole. Gaariidha waaqayyoo si eebbisu hojjechuun gaariidha. Namni qulqulluus harkin hojjetiin nyaatiin jira waan ta'eef egaa wangeelallee hojjechaa turte waan baay'ee dhageenya jirra. Haa ta'u malee jireenya foon kee jijjiiruuf jecha tarsana deemtee tattaaffii nati gootu baay'ee namatti tola. Rakaan ibsa keenya taa'ee nama manaa. Horii gara gaaffii kootti kallattuma yoo darbee waaqayyoo maal si godhee wanti waaqayyo si godhee wanta itti dubbachuu barbaaddee har'a gara keenya dhufu maalinni maal dhugaa barbaaddee? Waaqayyo caba lafeen na oolche. Maal taatee cabdee akkamitti cabdee biyya ormaa keessaa kanatti taa'eeftu maal taatee cabdee keessa kanatu dhaggeeffattoota keenyaaf ifa goote? Miilli koo bara 2024 akka biyya alaatti jechuudha. Akka biyya keessatti bara 2016 jechuudha miilli koo kan na cabee. Miilli koo gootuman hojjedhu ta'ee maatiin wajjiniin jiru wajjiniin manaa ba'ee ture. Bootan manaa ba'ee deemee ijoollee wajjin taphadhu irratti ijoollee wajjin odoon jiru ijoolleen dafeeroodhaan ijoolleen qaba jedhee deemeen. Yeroon ijoollee qabu sana kan isaan ittiin taphatan sun wanta baay'ee ulfaatudha. Isa sana yeroo isaan achirraa kufudan isaanan qabayyoon jedhu namatu darbaa narratti darbatanii lafa dha'ee kuna jala garagalee lafa kuna cabee. Okay. Maalitti yaadanii darbatanii moo qaba ijoollee keessatti waan? Bootichi ijoolleetu taphata jechuudha. Asitti ijoolleen akka tirii yookiin wanta bal'aatu jira. Wanta bal'aa sanarra ijoolleen baay'atanii irra taa'aniiti jechuudha kan taphatanii akka juwaajuwee yookiin ijoolleen biyya keenya irratti juwaajuwee jedhama. Asittillee akkuma juwaajuweeti baay'ataniiti jechuudha. Ijoollee isaanii maatiin ijoollee isaanii qabanii deemanii ijoollee sun achirra taa'anii maatitu darba jechuudha. Ijoollee kana yeroo taphachiisanii. Odoo darbanuyyuu nuti immoo dhaabadhee ilaalaa jira jechuudha. Ijoollee kana ijoolleen maatii ani bira jiru. Odoo humnaan darbanu mucaan kufuudhaaf miilli isaa lafarratti gadi rarra'ee jira. Darbuu malee warri darba sun ilaalanii mucaa sun aga kufu jedhee mucaa sana daanuudha jedhee kaadhee dhaqee jechuudha. Yeroon kaadhee dhaquu haayiliidhaan darbaa jira waan ta'eef gaafa mucaan qaba jedhu fuudhanii achi darban jechuudha. Kan isaan darbanis sanan qabee na fudhatee achi darbee. Yeroo isaan ammas deebisanii akka nanarratti darbasan irratti ofirratti lafa dha'ee luuni kun na cabe jechuudha. Akka naannoo keenyatti qurcumcumiitii jedhama jechuudha. Luka karaa koomee jechuudha. Lafee hidda keessa ol deemu lafeedha jechuudha kan na cabee. Yeroo san na cabee achi yeroon ka'utti luuni kun na danazzazee. Yeroon xiqqoo turuu luuni kun dhiitee narra garagaree yeroo sanii mana yaalaa guddaa deemuu hin dandeenye sababan aayidii harkaaf hin qabne. Mana qorichaa na geessite asarriin koo qoricha naa bittee qoricha sana dibadhee baasii na dhukkube jechuudha. Barii mana yaalaa na fuudhanii deemanii raajii na kaasisiisanii yeroo raajii na kaasisiisanitti lafeen miila kootii akka cabe mul'ise karaa jirratti. Okay. Warma mana jireenyaa mana isaanii keessaatti hojjetaa jiru. Gara mana yaalaatti si gargaaree si geesse jechuudha. Eeyyen isaanumatu mana yaalaa na gargaaree na geesse. Gaafa mana yaalaa na geessanii raajii na kaasisiisanuu lafeen cabee jira jechuudha. Akkamitti bulchitanii lafeen cabee jira jedhanii ogguma sana jeessoo naa hidhan jechuudha. Gaafa jeessoo naa hidhanii
jeessoo kanaan hidhamee deebi'uu yoo kan hin dandeenye ta'e kun dirqama lafeetu cabe waan ta'eef fuulduratti ilaalameetoo burusheeniidhaan akka deebi'amu godhamuu fi qabaata. Amma kanaan garuu hidhamee fi alaallamtu jedhanii guyyuma sana jeessoo naa hidhanii kiraanchii naa kennan jechuudha. Cabni kun haga kiraanchiin naa kennamuudha jechuudha kan ga'e. Cabalatti baay'ee haata. Kanaafuu ati yormaa keessa kanatti hojjetaa jirtu. Namni mana namaatti gajaramee hojjetu immoo boqonnaan adda isaaf kennamni beekamaadha. Akkaataa kamiin turuu dandeessa jettee yeroo cabde sana keessatti yeroo boqonnaa mamiisii kennan immoo akkaataa kamiin turuu dandeesse? Torbee sadii akkan miilli koo kun akkanan ittiin dhaabanneef waan tokko akkan itti hojjechuu hin dandeenye akka miila koo cirraashuma lafan tuqsiisuu hin dandeenyedha jechuudha manni yaalaa kan dubbatanii. Torbee sadiif akkan hojiin hojjennedha jechuudha manni yaalaa suni kan dubbate.